Miseensonni juntaa 23 fi 20 Sudaanitti leenjii fudhachaa turan karaa humaraatiin seenuudhaaf yaalii osoo taasisanii tarkaanfiin irratti akka fudhatan himameera. Mariin gumii balal sirna federaalizimii fi ijaarsa biyyaa irratti xiyyeeffatu waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti gaggeeffameera. Oduu biyya alaatiin manni murtii olaanaan Keeniyaa karoora pirezidaantii Uhuru Keeniyaataa heera mootummaa fooyyessuuf qaban kuffiseera. Akka mul'atan kabajamoo daawwattoota keenyaa ETV Afaan Oromoo irraa oduu keenya sa'aatii kanaa isin biraan geenya. Oduu waliin mabitti shumatti hanga xumuraatti nu faana tura. Miseensota juntaa 320 Sudaanitti leenjii fudhachuun humna seenuun yaalan irratti tarkaanfii fudhachuu barbadeessuusaa ministeerri raayyaa ittisa biyyaa beeksisee jira. Kabajamoo daawwattoota keenyaa oduun kun akkuma nu qaqqabeen isin biraan geenya gara oduu isaatti aanuttan darba. Humni waraana mootummaa chaayinaa raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa fi talaalli vaayirasii koroonaa fi mallaqa deeggarsaa kenneera. Deeggarsa kanas ministeerri raayyaa ittisa biyyaa Dr. Qana'aa Yaadataa Itoophiyaatti akkasumas ambaasaaddarri chaayinaa Zhao Yuhang harkaa fuudhanii jiru. Dr. Qana'aan wayituma kana mootummaan chaayinaa Itoophiyaa irratti keessaa'u raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaa waliin dameewwan garaagaraa irratti waliin hojjechaa jiraachuu himaniiru. Itoophiyaatti ambaasaaddara chaayinaa Zhao Yuhang gama isaaniitiin deeggarsi humna waraanaa mootummaa chaayinaa raayyaa ittisa biyyaaf taasise kun agarsiiftuu hariiroo fi michummaa biyyoota lameenii baroota dheeraadhaaf ture kan agarsiisu ta'uu himaniiru. Walitti dhufeenyi gama loltummaatiin biyyoota lamaan gidduu jiru bifa garaagaraatiin cimee kan itti fufu ta'uu fi kunis walitti dhufeenya tarsiimoo biyyoota lamaan gidduutti mallatteeffame keessaa isa tokko akka ta'e ambaasaaddarichi himaniiru. Mariin gumii balal waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatiin dhimma federaalizimii fi ijaarsa biyyaa irratti gaggeeffamee jira. Gumiin balal dhimmoota adda addaa irratti marii gaggeessaa tureerra. Guddisaa Jamaa waltajjii kan hordofeera. Mariin balal dhimmoota dinagdee siyaasa fi hawaasummaa irratti torbeen waajjira pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaatti gaggeeffamaa jira. Marsaa shanaffaaf marichi mata duree federaalizimii fi ijaarsa biyyaa jedhu irratti taa'ameera. Maricha irratti ayyoonni fi bakka buutonni dhaabbilee garaagaraa dhimmichi ilaallatu argamaniiru. Federaalizimii fi ijaarsa biyyaa irratti waraqaa qorannoo kan dhiyeessan Dr. Biraanuu Leenjisoo ijaarsa biyyaa irratti muuxannoo biyyoota idil-addunyaa kaasuun akkaataa ijaarsa biyya Itoophiyaa irratti rakkinootni akka turan ibsan. Hakkitti mootummaan biyyoolessaa biyya kanatti ijaarame akkuma dura jedhe mootii gidduu gala shawaa kan gara kibbaatti. Babal'atee tolche. Kaayyoon babal'achuu kanaa maali yoo jettan lafa qabachuu. Itoophiyaan isteet foormeeshin akchuulii piroodiyuusi tuu piroobilemsi. Rakkoo lama. Rakkoon tokko rakkoo lafaati. Lafarraa saamani. Piroobilemi nambar waan. Piroobilemi nambar tuu uummata lafa wajjin isteeta kana keessa galeemmoo aadaa fi afaansaa balleessanii. Kabiraa itti fe'uuf yaalii godhame jechuudha. This actually remains the two major questions in Ethiopia. Ammallee. Biyyoonni Afrikaa ijaarsi biyyummaa isaanii akkaataa ittiin koloneeffattootni weeraraniin ta'uu kan ibsan Dr. Biraanuun Itoophiyaan ijaarsa biyyaa akka hin xumurre hudhaalee taasisan qorannoo isaaniin himaniiru. Hudhaalee gurguddoon biyya kana keessatti ijaarsa biyyaatiifis, ijaarsa sirna federaalizimiitiifis, ijaarsa dimookiraatiifis. Dimokiraasiitiifis rakkoodha jedhaan sadii kan kiruudii kaasee bira darbaa inni dura rakkoo seenaa qabu qabu. Itoophiyaa has this very controversial. The second challenge is an institutional challenge. Dhaabbilee hin jiran namatu ture. Hangaayoonni amma ammaatti jiran hundumtu namuma bulchu akka dhaabbilee ofii ilaalaa san booda dhaabbilee ijaaruun hin jiru. Institutional challenge. Institution that treat people equally. Objective. Malay sabaf sabaf ni
kama fedia dadad kabukana kabatte walitti fide fedi sane arasite biye jaru etul biye chal. The third is a leadership challenge, leadership crisis. Yonni waltaji mari balal kana rattir matanis akamin Ethiopian akka ijaram tu fi sirna federalism irratti yada waltaji chaf kodaniru ya Ethiopia kana kesetti federalism charramal mumkinna wala jedu ratti metok charramal mumkin from the very philosophy of federalism itself. Federalism it's about one waligalte with amajechu man federalism jedu contract waligalte wani tujirachu tumata hawasa wani tujirachu kam wajide mu kam wani galu kam na wanda ya gamu kana tujirachu kam jalka philosophy sir lama federalism is about shared rule and self rule dimma of unis of bulcha walinis wal bulitu la kana kesa charramal sikenna symbolically as well as politically inclusive akata to charras nya kana dawo kam so chore la lekin imoyo parefa madadda kan dubinte biito rani jarame hundisa warana jarra hundisa humna jarra mecho Ethiopianis kana kesetti kufti akada federalism ni tijara mulama lama tokko walitti dufu akka america sa bakka garetti mo wari wali inture wal jibbe wal jibbare addamba u gaba de mu tikko mariade arame wando godo ko digne wali int wali na to ru kara jedu necho ka Ethiopia kun baraku da sagal jiata mota ke sakase gafini nyumma ture jira gafini la fanka benya wal kabata ture jira demokrasi wal kabata ture jira biyabi ada no jedu ture namni biyabi chichinne biyabi ada no jedu ture lakke akasi mi dimo waluman anjedu mo umnane sata umali ni ada ni ture so federalism kun gafa yedamu gafa charter ke di unde famu akkamitti walin turra kajeru radu kana lalum bay barbachisan katam biyettin teyettin jaramtes irrela anjaramo si wan halamu acci kay sakti mo qam nitigamade yo khawnam nitigamade yo khawman nitigamade akuma jiru umman yo khawas nitimu fate grievance dr branu kasusa halitin umma mejira jira kanafu ani irratti wali gal odo ta'e gaari ne je kan iyadu addunyaa irratti biyyoonni jiran hundinu akkaataan isaan itti ijaaramanii arra boca amma qaban kana qabaachaatti hin dhufan kun kan Itoophiyaa qofaa miti biyyoota hundaa wajjin kan wal qabatu. Waltajicha irratti rakkoolee federaalizimii fi dimokiraasii keessatti mul'atan furuun ijaarsa dhaabbilee cimsuun sirna federaalizimii dhugaa ijaaruuf kan gargaaru ta'uun heerameera. Godnarsi ana munesati ayani somahika oga kumato kofi dibba afrifia hortami lama fan kalesa hordofto ta amanta islamatin bifaho ate en kabaja mejra hordofto ni amantu chato kutoko siyada kenanin amanta islamma mtasatin misoma negenya fi tokumma ta uhimun harka kalleyi gargaru nisidir kama amanti cha kambatan ta uhimani juru. Iti gafataman gumin imma islamma ana munisa Sheikh Ali Haji Shune hawasni nannosi namota rakatan akagargaran amanijru. Gabasni kawajrat imota communication gudna arsiti yanni namota akatan tudiata. Sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim. Wan amantan islama amantan nuti hordof nukun ittinwa mukessa tokko harka qalle yibira dabatu namahum nan qamne gargaru ummata argitani hiyesa halkani guya kesset cina dabate amantin anado addanin kon harka qalle yijiran muslima donjen kristan donjen harka qalle yi kenan kun kenna rabbi kenna tokku margisisa dur abboni kenna nungan kan ufa bolle mutanno gari ta uisa qamni kamiyu dage wulcina dabanni naga amantin ken awaju kan naga kan awaju qamna bakademnu kanu fi qamnu san irra qonne fi hiyesi harka qalle nis akuma kenna gammachudan ido fi kan akka geggefatu bira dabatun barbaachi sada ummata muslima wajine hariron qamnu wajinjirenya yeroo dheeraadhaa waliin qabna faxiri irraa kaanee aga guyyaa ramadaan hiikkatutti ummata muslimaa wajjin cinaa dhaabbannee hawaasummaan keenna fi wajjin jireenyi keenya jaalalli keenna daran akka cimuu fi. Amantaan muslimaa misooma bakka jaalalaa fi tokkummaan jirutti waa hundatu jira. Kanaaf ummanni aanaa keenyaa keessattuu hordoftoonni amantaa muslimaa ji'a tokkoof hojii tokkummaa hojii misoomaa hojii jaalalaa hojjetaa turtanii rabbi nurraa haa jaalatu isin raa haa jaalatu jechuun barbaada. Siraata alladhiina an'amta alayhim
Halumma walfakkaatuun ayyaanni Idaalfitr waggaa 1442 gudna gujii lixaa aanaalee garaa garaattis nagaan kabajamee xumuramuun isaa himamee jira. Imaamni masgiida Bilaal Sheekh Seyfaddiin Tamaam hordoftoonni amantaa musliimaa bagageessan erga jedhani booda amantaaleen kamuu nagaa fi tokkummaa uummataa fi ciminaan akka hojjechuu qabu himanii jiru. Shirree Masrii fi Sudaan hidha haaromsaa walqabatee Itoophiyaa irratti xaxaa jiran siyaasaanis ta'e naamusa amantaa kan cabsitu kan himan imaamichi olola isaanii kanaaf osoo hin jilbeeffatiin pirojekticha xumuruun hunduu tumsuu qaba jedhanii jiru. Hordoftoonni amantaa islaamaas magaalaa Tooree masgiidaa Bilaal keessaa tokko tokko amantaan musliimaa maqaan isaayyuu nageenya ibsa waan ta'ee fi manneen amantaa kamuu nagaa fi tokkummaa uummata labsuu qabu jedhan. Humnoota badii tokko tokkoonis nageenya biyyattii boorsuudhaaf ijaarsaa pirojektii hidha haaromsaa gufachiisuuf dhaaban duras dhaabbachuu qabna jedhan. Pirojektiin hidha haaromsaa akka xumuramuufis hunii hojjenna jedhameera. Waan isaan irraa eegamuu fi hanga projektiin kun xumuramutti gumaachuudhaan projektichi tajaajilaaf akka oluuf qopheessuunis barbaachisaa ta'uu eeranii jiru. Gabaasni kaawaa jira dhimmoota kominikeeshinii aanaa galaanaati. Paartiin badhaadhinaa paartii sabdaneessummaa hordofuu fi yaada faayidaa biyyaa dursee hin kennineedha jedhamee jira. Hiriir deeggarsa paartii badhaadhinaa magaalaa Hoolotaatti gaggeeffamee jira. Taadisaa Tarrafaa hordofee. Bulchiinsa magaalaa Hoolotaatti hiriirri deeggarsaa fi duulana filadhaa paartii badhaadhinaa gaggeeffameera. Deeggartoonni paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Hoolotaa gandoota 8 walitti bahan istaadiyeemii bulchiinsa magaalaa Hoolotaatti argamuun hiriira deeggarsaa fi duulana filadhaa paartii badhaadhinaa gaggeessaniiru. Paartiin badhaadhinaa yeroo gabaabaa hundaa'e keessattis jijjiirama olaanaa fidaa kan jiru ta'uu deeggartoonni kunneen dubbataniiru. Paartiin kun paartii jijjiirama ta'ee waggoottan 3 darban keessatti hojiiwwan gurguddoo ciccimoo ta'e hojjechaa ture. Nutis akka dargaggoo tokkootitti paartii kana paartii haroota har'aa fi egeree jenneetti isa deeggaruudhaaf asitti argamne. Haamilee cimaadhaan bifa tasgabbii qabuun kennu irraa deeggarsaa kana itti agarsiisaa jirra jechuudha. Waggoottii 3 kana keessatti jijjiirama guddaadha kan agarsiise jechaadha. Badhaadhinni jechaadha. Ammamallee badhaadhinni. Hojiiwwan gurguddoo hojiiwwan lafa qabatanii jiran hojii gurguddoowwan hojjechaa jira. Fakkeenya hojiiwwan gurguddoo akka magaala kanatti pirojektiiwwan guguddaa hojjechaa kan jiru jechaadha. Badhaadhinni biyya keenyaaf murteessaa ta'ee kan argamu jechaadha. Hanga biyya alaatitti beekamoo akka ta'u mo'ataa akka ta'u bira dhaabbadhee kan deeggaru. Haala ho'aadhaan guyyaa kana kan baaneef. Badhaadhina itti fufsiisuudhaaf addunyaadhaaf isa mallattoo nageenyaa ta'ee kana yeroo kana akka Afrikaattis ta'ee akka hoggansa Oromiyaatti biyya hundumaa fakkeenya gaarii taasisuu keessatti itti fufsiisuudhaaf badhaadhina amma dhumaatti dhaabbachuudhaaf dhaadhannoo nu keessa jiru dhageessifannee jirra jechuudha. Inni kunis immoo itti fufuu qaba. Cabeetoo akka biqiltuu lafaa baatee kunuunsa dhabdesan akka hin taane aangoo bareedaan kun yookaan sirni bareedaan kun duubatti akka hin deebiine badhaadhinni nama hundumaaf nageenya qabatee dhufee jira. Guddina qabatee dhufee jira. Dinagdeedhaan karaa garaagaraatiin poolisii nageenyaa mirkaneessuu keessattis haa ta'u yaada walitti ida'ameen namoota hundumaa keessummeessuudhaaf waan dhufeef isa kana itti fufsiisuun akka nama tokkottis ta'ee akka dargaggoota keenyatti dirqama nu keessa jiru bahuudhaaf dhufne jechaadha guyyaa kana. Sagantaa kanarratti bakka bu'oota paartii badhaadhinaa mana maree bakka bu'oota uummataa fi caffee Oromiyaatiif dhiyaatanis deeggartootaaf beeksifamaniiru. Egaa akkuma argamtu addee Addisawaa Asaffaa Damisee jedhamu paarlaamaadhaaf yookiin bakka bu'oota mana mareetiif bakka bu'aniiti kan isaan kan himamani. Abiddu Gannaati. Paartiin badhaadhinaa nageenya biyyattii mirkaneessuu fi hidha haaromsaa mallattoo tokkummaa saboota biyyattii ta'e milkeessuuf cimanii kan hojjetan ta'uu deeggartoonni paartichaa ibsaniiru. Nageenyaa fi hidha haaromsaa laga Abbayyaa qabatee lammiin Itoophiyaa tokko tokkoon
sadarka listro rakati anga ulit jiran gumacha ke sakab wante amma sakasmat gumacha ke nyata sudan anga tumurat ni tumurna galmanis ni gega ni gahanna nagenya simmo gamadadda tinjuru anak kadu berti to kotis tae bakkan ke sejara du ke satti gama undanu nagenya ke nyemirkane sun gayena rabar badamu bahudan akakiyattis hidaromsa guddi chalaga bayas galman ni gahanna ya de jodun kam Kesatu nagenya biya Kenya kesati nagenya biya Kenya karana gatin gare ikamu ibodanu duntani jalalan karau bulumatin akai ikamu partin badadena hoji gudda hojjate jechun misoma yo fudanne partin badadena ogga murasa kesat ogga sadikanin challe kesati misoma gudda akasumas misoma qonnatirret hoji gudda partin Kenya kan hojjate fi qonnambula Kenya firre traktera galchudan tawwana dadda yirora de sudan hoji ajaiba kan hojjate membegne biya kana kesat senadan nagenyen begne kan hojjate part Itigafataman wajira parti baradina bulchin semagala holota obbo taddesa wagane parti baradina sararkana no biya fi hanga dunyati parti hujjitu taw dubbataniru ayo de gartone magala kenya kesseran misesonne magala kenya kesseran kambakke birajiranis manifesto parti kenya qabu sirrittu bachu fi ujja gamattu jete sirrit bekudan parti baradina yo filatan parti baradina gafiwan hawasa yero adanda kasa turesan yero gawa kisat parti devi sudan oromias biya ethiopia ram tukana ofa sonte afrika e sudan daw akadan daw ubatani dulan filadda kana kisat kam nirira baykun ampuli filachudan parti barana cesu akadan dan erga ko asanda bar su barbadachu kantiban bulchin samagala holota addi alamsai zellaka gamsanitin parti baradina parti undagale safi parti rakobiyetti gammaratin furutaw de garto tasanif ibsaniru sagale parti baradina kennechun jijirama imala yademota amme gallejirukana etifuf si suda demokrasi dugate emmo dagag suda imallikenya dandikenya idamuda imallikenya mo badadina tausabenne hawasni asitargamne jir hundikessen parti badadina fana sagalekenya kennine biyekenya hai jarru oromia hai jarru fayedamma wasakenya hamirkanessinu ethiopia hundaftate sabdalesa afdalesate ijaru kesset gekenya banu ulfada kabajama de gartoni parti badadina bulchin samagala holota fi gando tagaragara rawulti ban sirno tagaragaratin parti sanit de garan ipsataneru Kardi filano fudachodan parti bakkasani bon biya bulchufi kasumas nagenya fi misoma egalamitu si sudan dofilachodafi kopa jiracho jiracho ni godna horro gudru wallaga magala shambu fi godna kella mollaga na gauke be himanejuru namoni hanga mat kardi fudan nesiro kenna mekana kesati galma udan kardi fudatani mirga demokrasi masani tifeda mwaka kabanis damanejuru gabasni kan obeni akatan tiyata jiratunni godna horro gurru wallaga magala shambu parti samba kabun biya bulchu filachu raf kardi filanno ba facha jiratu rubatani akka jiratunni kun jiraniti parti bakkasani bun biyetti bulchu nagenya fi misoma e galametu sisu qabu filachu dafi kardi kana fudacha kan jirani motuma nuftau motuma ciumsa kara demokratawa ta etin kan nuftau ofi kenyatin filanna jennetu ha kana targamneera ummanni kara ifa ta'etin galme filanno kana galmauf mirga motumman isaf kenne kanatti fayyadame motumman isaf ta'u filachuf baka kanatti bahejiro antefi anis ummata ke sajrata ke satokwan antefi baka kanatti argame rachu da kardi furadde motumman aftau motumman de garajede ke sokoti yad filachu daf qoppi gode hirira qabadde jiraachu kardi filanno kana ne filanna ka namanu bushu namanu ta'u nama biye kenyi jijjiru namanu misensu nama nuftaun filan filanno marsaja affa filachuudaf kardi fudachuufan fejira kardi kana sawazni kara demmeq rekabun kara atetin fudachuudaf dokonatire jira kanaf kardi kenyi fudanne motumma filannu filachuudaf qoppi gari rejir jiratoni hanga ammati kardi filanno fudanne siro no sonumin galma un kardi fudatani mirga demokrasi sanetti fayedamu qabu jedani jiru awazni fudannille mirga salif kenna metti fayedamani
mootumma isaaniif ta'u mootumma naaf ta'a jedhani ofii isaaniitiin filatanii karaa demokiraatawaa kan ta'eetiin mootumma mataa isaanii akka hundeeffatanii dhaamsan dabarsa. Mana keenyarraa kaafnee naannoo keenyarraa kaafnee gahee keenya taphannee nageenya akka jiraatu karaa nagaa filannoon kunis akka inni gaggeeffamu gochuudhaaf gahee keenya bahuun dirqama nurraa eegama. Filannoon kun karaa nagaan akka xumuramuu fi namoonni naannoo kootti argaman gorsaa nan kennaa fi karaa nagaan akka filannoon kun gaggeeffamu. Akka magaalaa Shaambuutti buufataalee filannoo 14 kan jiran yoo ta'u buufataalee hundarratti galmeen filannichaa haala gaariin gaggeeffamaa jiraachuu kantiibaan magaalaa Shaambuu obbo Hamdii Hunduruu himaniiru. Filannoon bara kana gaggeeffamu karaa nagaa fi tasgabbii qabuun akka xumuramuu fi hunduu gahee isaa baachuu qabaa kan jedhan ammoo bulchaa godina Horroo Gudduruu Wallaggaa Obbo Baqqalaa Dachaasaati. Guyyaa har'aa kana godina keenya keessatti buufata filannoo hundaa irratti karaa nagaa ta'een kaardii fudhachaa jira. Akkuma amma nagaatiin kaardii filannoo kana fudhachaa jiru hanga xumuraa guyyaa filannoon kun gaggeeffamutti gaheen uummata keenya guddaadha waan ta'eef godina kana keessa kanaan dura rakkoo nageenyaatu ture. Rakkoo nageenyaa kana kan hiike abbaan furmaata abbaan nagaa buuse uummata kana waan ta'eef ammas akkuma kaleessaa sana waardiyaa nageenyaa tahee qe'eesaa dheeggachaa naannoo isaa eeggachaa mirga heera mootummaatiin isaaf kenname immoo kaardii fudhatee filannoo kana akka gaggeessuun jedha. Haaluma wal fakkaatuun godina Qeellam Wallaggaa aanaa Gaawoo Qeebbeettis jiraattonni kaardii filannoo fudhachuu irratti argamu. Filannoo kana irratti galmaa'uudhaaf kan argame mootummaa na bulchaa na geggeessa jedhee amanee filachuudhaaf jechuudha kan hin galmeedha irratti argamu. Mootummaa na bulcha jedhee amanuu filachuuf jechuudha. Filannoon biyya ijaaruu keessattis jiguu keessattis gahee guddaa waan qabuuf filannoo bara kanaa filachuudhaaf kan kaardii koo fudhachuudhaaf as dhufeetiin jira jechuudha. Filannoon kun karaa nagaa fi haqa qabeessaan akka adeemsifamu hojii bal'aan hojjetamaa jiraachuu kan himan bulchaan godinaa Qeellam Wallaggaa obbo Gammachuu Gurmeessaa. Keessumaayyuu naamusni filannochaa nageenyi isaa akka eegamuuf akka mootummaatti nageenya filannoo kana kabachiisne filannoon kun karaa nagaa keessa ba'ame. Uummanni keenya mootummaa isaaf ta'u akka jaarratuu fi hojii guddaatu hojjetamaa jira. Kan irraa kaasee keessaayyuu waan nama taajjabaa jirru uummanni keenya ofii isaatiin wal kakaasee roobni utuu isaan daangessin laaqiin jiru dhoqqeen jiru utuu isaan daangessin barii irraa kaasee dursee hiriira isaa qabatee aanaa hunda keessatti karaa nagaatiin kaardii isaa fudhatee mootummaa isaa ijaarrachuudhaaf deemaa jira. Akka godina Qeellam Wallaggaatti buufataalee filannoo 446 keessatti galmeen filattootaa gaggeeffamaa jiraachuunis himameera. Godina Gujii Lixaa aanaa Birbirsakaa Jawaa fi aanaa Galaanaatti miseensonni paartii badhaadhinaa fi hooggansi paartichaa duulana filadhaa gaggeessanii jiru. Paartiin badhaadhinaa bolummaa waloo fi fayyadamummaa uummata Itoophiyaa dhugoomsuu keessatti paartii ciccee hojjetu ta'uus himanii jiru. Gabaasni waajjira dhimmoota kominikeeshinii godina Gujii Lixaati hawwii tafasaa dhiyeessa. Godina Gujii Lixaa aanaa Birbirsa Kojowaatti miseensonni paartii badhaadhinaa fi hooggansi paartichaa duulana filadhaa geggeessan. Miseensonni duulana filadhaa kana irratti hirmaatan paartiin badhaadhinaa tokkummaa jaalalaa fi obbolummaa kan labsu waan ta'eef deeggaruudhaaf baane jedhan. Obbolummaa nu labse waan ta'eef nagaa misooma paartii nu labse waan ta'eef deeggarsa paartii badhaadhinaa na filadhaa duulana filadhaa tokkoffaa ofii filadhee uummatis miseensi paartii badhaadhinaa hunda akka filatuuf gammachuu labsata. Mootummaa badhaadhinaa misooma guddina kanaan dura harca'ee hafe dura kanaatti teensisaa paartiin kun jedhee akkasit fudhate. Federaalizimii isa dhugaa isa sirrii fi uummata biyya kanaa sababa salammii biyya kanaa karaa walqixa hirmaachiseen akka inni tarkaanfatu waan taasisuuf kanaaf paartii kana filachuun of filachuudha jechuudha. An fuuni baantii badhaadhinaa filanne jaalanne nu dandeenya nu geessa. Nu qarqaara jennee ifa nuu kenna jennee filan. Bulchaa aanaa Birbirsaa Kojowaa obbo Baasurii Qilxaa paartiin badhaadhinaa dogoggora kaleessaarraa baratee wantoota gaggaarii jiran itti fufsiisuun dhaloota boriitiif biyya jabduu ijaaruuf paartii hojjechaa jirudha jedhan. Wantoota gaggaarii kaleessa hojjetaman gabbisuunii tarkaanfachiisuuni rakkoolee fi hanqinoota kaleessaa sirreessuuni akka irra hin deebine taasisee jira. Itti gaafatamaa waajjira paartii badhaadhinaa godina Gujii Lixaa obbo Daadhii Dhaddachaa miseensota duulana filadhaa paartichaa irratti hirmaatanis galateeffataniiru. Irraa waa hirmaattaniif maqaa paartii badhaadhinna godina Gujii Lixaatiin galata guddaa isinii qaba. Itti aanaan biiroo bulchiinsaa fi itti fayyadama lafaa Oromiyaa obbo Gammachuu Tasfaa'ee badhaadhinni paartii sabaa fi sablammootaa waan ta'eef badhaadhina filachuun sirna gadaa filachuudha jedhan. Paartii hundeeffamee Itoophiyaa ijaaruudhaaf Oromiyaa ijaaruudhaaf
parti kai parti muran no kasitin ijarame du fetauza ubachun barbaji sar kana parti kana fletu jechun of fletu jechun parti kana fletu jechun sirna gada fletu jechun parti dalut amma parti badadina bifuma ulfakkatun misensonni fi deggartonni parti badadina godina gujilita ana legalana fi dugdadawa dule filanno geggesaniru misensonni fi deggartonni parti badadina ana lekana waggotan sadin darban kesatti jijjirama hundagalesa partiin badadina agarsise raga guddawanteef ummanni kana beke akkafilu dandau saganta qoppae tawu himan dira dubarti adon jedeni mirga enno fu kenna golqitesse misoma ratti barnota ratti bu ayni no buse la kame ka daka bamote kana ka jedame dumatu le moti parti hammata parti hundagale sa kaunda matu wante fi wiyarda dugula na filada kana ratte parti badadina de garuf cilada bacu ofis tari filachu ofis arda de garsa fi bayaje parti kenna machit buse cesese wanno bas wanta efi woni tunuti dagamru gamachu gudda gamata gudda kana ndabarse ka en hojjetama Bulchitoonni aanaa galaanaa fi dugdaadawa obbo Elemo Waaqoo fi obbo Deesso Boggaalee duula jijjiirama qabatamaa paartichi argamsiise bu'uura taasifanneeti jedhan. Paartii badhaadhinaa erga hundeeffame waggaa sadi qofa kan ture yoo ta'es injifannoowwan inni of tuultoota juuntaa irratti galmeessise mul'ati inni dhaloota hegereetiif qabu ejjannaa inni bu'uura hawaasummaa yookaan bu'aa uummataa irratti qabu. Abdi ummata biyya kana ta'ee jira duula na filadhaa kanaan waggootan yookaan yeroo marsa sharaffaa kanaan dura ture addaan bifa oo'aa ta'een kabajuu ofitti deemaa jiru keessattu jijjiiramni kun hawaasi keenya abdii guddaarraa qaba. Bulchaan godina gujii lixaa fi kaadhimamaa dorgomaa caffee Oromiyaa obbo Tafarii Wandiifraw paartiin badhaadhinaa obbolummaa waloo fi fayyadamummaa uummattoota Itoophiyaa dhugoomsuu keessatti paartii cichee hojjetu ta'uu himan. Gorsaan olaanaan hawaasummaa Oromiyaa obbo Soorii Dinqaa paartiin badhaadhinaa fuulduratti tarkaanfachiisa waan ta'eef uummanni abdii dhugaatiin paartii badhaadhinaa akka filatan gaafataniiru. Paartii badhaadhinaa fuulduratti tarkaanfachiisu waan ta'eef paartiin badhaadhinaa paartii hiyyuma keessaa baasu paartii abdii egereeti. Manni murtii olaanaan Keeniyaa karoora pirezidaantii Uhuru Keeniyaataan heera mootummaa fooyyessuudhaa fi jalqaban kuffisuusaa beeksisee jira. Akka mana murtichaattis laa adeemsi kun kan eegaluu qabu hawaasaa fi lammiilee biyyattii biraa ture jedhamee jira. Sananni kun lakkoofsaan miseensota mana maree bakka bu'oota uummataa fi qaama raawwachiiftuu dabaluudhaaf dhiyaates jedhame. Murtee kanaan duraan Keeniyaan filannoo waliigala bara dhufu gaggeessitootoo hin ga'in riifirendamii adeemsisuuf turtee jirti. Referendamiin kunis bajataa mootummaatiin kan gaggeeffamuu fi kan karoorfame yoo ta'u abbootii murtii shan adeemsi heera mootummaa biyyatti fooyyessuu kun seeraan ala jechuun sagalee guutuun kuffisuu isaanii BBC'tu gabaase. Daawwattoota kanattaan sun ammoo odeeffannoo biizinasii guyyaa har'aatti kan isin biraan geenyu sammuu hawwii taafisaa sitti argamti hawwii baganagaa nuufte.